Haalduree siyaasaa bokkaan lafa kaawwate. Asoosama gabaabaa. Barreessaa fi qopheessaan asoosamichaa Anaagaa Jimaati. Finfinnee Maltiimiidiyaa irraa qophii kanaan gadhumaatti nu caqasaan affeerraa keenya. Milladheen arge kallattii maraan ilaaleen dhiiga dhangala'u, lafee caccabu, dhala namaa dararamu ilaale. Wantoonni anatti argaman dhugumaan waan ta'uu qaban jedhamanii kan yaadaman hin turre. Daa'ima mana keessaa gubattee aarri daa'ima gubattee sun fi aarri manichaa asii ol nutti dabalamee yeroo inni wal gahansa duumessaatti nam'in ilaale. Maanguddoo manni irratti gubatee innis akkasuma jaartiinis keessa gubattu ilaalaan hojii uumaan naaf laate itti fufuun natti ulfaate. Ani difintaa'eera. Difintaa'uun koo kan nagaa miti, kan aariiti. Difintaa'uun koo, duumessaa'uun koo akka yeroo kaanii kan nagaaf utuu hin taane nyaara guuruuf gadduu koo kan agarsiisudha. Ani bokkaadha. Kanaan booda jedhee ejjennoo tokko irra ga'uuf dirqameera. Eenyumtuu kana booda ejjennoo koo jijjiirsisuus ta'ee ejjennoo koo jijjiiruu hin danda'u. Ani roobuun fedhu. Ani dhiiga lafatti lola'ee jiru sanatti roobee dhiiga sana dhiqee galaanatti darbuu hin feene. Lafa waaqni itti uumetti akka hin awwaalamne, galaanotaan haramee du'aan ilma namaa sababa koo lolaadhaan haramee galaanota addunyaa akka dhaqqabu hin feene. Kanaafan roobuu hin qabuu jedhee murteesse. Ani caameera. Loleera uumama lafa irraa. Isaan waliin walitti araaramuuf dursa dhiiga lammiilee dhangalaasuun akka hafuun gaafadha. Isaan waliin araaramuu dursee biyya abbaa isaa irratti saba cunqursuun akka hafuun dhaama. Isaan waliin araaramuu dursee kabaja waaqni laateef molqanii kanneen afaan qawween biyya weeraran akka isaan irree isaanii gadi deeffataniin gaafadha. Kun haaldureen araaraaf lafa keewwadhudha. Amma ani roobu. Eeyyee, ani manneen miskiinotaa gubatanii duumessatti dabalamuun ana bokkaa ta'uu hedan sanaan bokkaa ta'ee roobuun barbaadu. Ani daa'ima mana keessatti gubattee aarri ishee duumessa kiyyatti dabalamee bokkaa ta'uu hin fedhu. Abadan hin roobu. Ani caameera. Mee warra ana jiraa jedhan, warra nu malee uummanni kun socho'uu hin qabu, nu malee yaadni uummatichaa kabajamuu hin qabu warra jedhanittiin humna koo agarsiisa. Akkasuma warra rakkinichi anarra yoom ga'e, warra gamaa, warra achii fi warra sana jedhanii utuu gocha farraaf gocha dabaa arganii qaama farrummaan uummata ajjeesuuf harka rukutan, ani immoo irree koon isaan dhugaaf dhiisanii dharaaf jiraatan rukuteen agarsiisa. Ani sababa yakkamtoota dhiiga lammiilee dhangalaasaniin biyyattiin ooda. Nyaareen ittiin dubbachuu, oodeen owwaachuu fi dhiisee agarsiisa. Ani bokkaan kanaan booda hin roobu. Ejjennoon bokkaa kabajamuu qaba. Nutis gama keenyaan ejjennoo isaa irra dhaabbannee diddaa keenya itti fufna. Nuti biqiloonni marguu hin feenu. Akkuma uummata hongeesse mootummichi irree isaa agarsiisaa jiru nutis hongee waliin hariiroo siyaasaa tolfachuu qabna. Kanaan booda hongee waliin araaramnee gaaffii hongeen gaafate sana dhugoomsina. Nuti biqiloota hireen keenya qilleensa harkisuun gargaarrudha. Kanaan booda nutis hin biqillu. Dhiiga lammiilee dhugnee guddachuu hin feenu. Foon qabsaa'otaa of ijaarree guddachuu hin barbaannu. Hanga du'aaf ajjeechaan dhaabbatutti nuti hin biqillu. Lafee qabsaa'otaa daakamaa jiru soorrachuu nuffine. Lafee qabsaa'otaan bitamuun biqillee dagaaguu hin feene. Of ceephaaneerra. Kanaan booda foon qabsaa'ota mirga ofii kabachiisuuf lubbuu darbanii hin soorannu. Gaafa duuti qabsaa'otaa dhaabbatu, gaafa bokkaan roobe hiree uumaan nuu laateen tajaajilla. Gaafa abbootiin irree qawwee isaanii uummata nagaa irraa gadi qaban margina. Kanaan ala nutis dinne, diddaan keenya kan haqaati. Waaqni biyyoo soorradhaa bishaaniif bokkaa dhugaa jedhe malee dhiiga qabsaa'otaa dhugaa, foon qabsaa'otaa soorradhaa nun hin jenne. Kanaaf hin biqilluu dinneerra. Tuuta biqilootaa jedha. Erga diddaan bokkaa labsamee booda ture labsiin biqilootaa kan biyyattii keessatti faca'e. Ejjennoo isaanii kana dhugoomsachuun hongee waliin hariiroo siyaasaa tolfatanii biyyattiin
hongeen rukutamte. Biyyattii hongeen bite kana keessatti uumama maratu gadade. Uumama maratu jiruu dhabee golgolaa'uu eegale. Dacheen babbaqaqee reeffa namaa dhudha'uu itti fufe. Waraanni guddaan bakakkaa waaq caalu karaa aduu nutti baname. Aduun aangoo isaa agarsiise. Humnoota qawween uummatatti dhaadatan utuu hin hafin aangoo isaa agarsiise. Waraanni aduu guyyaatti sa'a 12 uumamatti baname. Waraanni aduu lafoof qilleensa irraan nu weerare. Lafaan awwaarri eeboodhaan uumama diraa. Waraanee lafa bubuusa. Awwaarri eeboo isaan aggatee waraanee ajjeesa. Qilleensa irraan qarri aduu uumama asii gadi helikooftera waraanaa isaan boombiitti facaasaa oola. Lafatti mataa qabatantuu dhibee. Mukeen diddaarra jiru kanneen biqilanii jiran hiree uumaa sanaa ofirraa mulqanii baala harcaafatanii bobaa aduuf saaqaniiru. Bakkee aduu jalaa itti dhiyeessan dhibeera. Mataa keenya bakka itti qabannu dhabne. Eessa deemnu gaaffii uumama maraa ta'e. Biyyi biyya boo'ichaa biyya watwaannaa ta'eera. Sagaleen boo'ichaa bineensotaaf bineeldota maraa biraa dhaga'ama. Simbirroonis ni watwaatu. Uummoon bokkaa kadhata. Kaanis akkasuma. Dorrobaan bineeldaaf bineensaa fiigee dhiyeessuus da'oo itti dhiyeessuus dhabeera. Yeroo dorrobaan hongeen rukutamee du'u dhaadannoon bokkaa ni caala. Ilaa jedha bokkaan. Ilaa gaafa ulfa waraananii ajjeesan. Gaafa ulfa rasaasaan ajjeesan kan hin dubbanne gaafa ulfi isaa hongeen rukutamee du'u kana ni hubata. Mi'aa lubbuu jedheen amana. Anammayyuu hanga ulfa ajjeesuu, daa'ima ajjeesuu, jaarsaaf jaartii, dargaggeessaaf dargaggeettii ajjeesuun dhaabbatutti diddaa koo ittiin fufaa. Kanneen har'a rukuttaa hongeef mar'atan rukuttaa rasaasa abbaa irreen uumama irraan ga'u iyyuu maaliif dadhaban? Isaan kaleessa luugamamanii maaliif ajjeefta jechuu dadhabaniif barnoota ta'uufan caame. Ani roobu ammayyuu caameera. Ejjennoon koo ejjennoodha. Humni afaan qawween ulfa irra dhaabee jiru hanga afaan qawwee isaa gadi hin deebisinitti araara kamiin hin fedhuu hin barbaadu. Haaldureen lafa kaawwadhe hanga naa guutamutti hin roobu jedha. Kolfaa qasa'a. Dabaree isaanii biqiloonni uumamatti yeroo dhaadatan, yeroo dhiigni sabaa nagaa rasaasaan dhangala'u kan luugamamaa ture amma afaan saaqqatee watwaachuun bu'aa hin qabu. Araarri bokkaa waliin hanga ta'utti nutis diddaan keenya diddaadha. Gosti keenya baala hin harcaafanne martuu baala isaa haa harcaafatu. Baala harcaafachuun mallattoo warraaqsa keenya warraaqsa biqilootaa haa ta'u. Diddaa keenya itti fufnaa jedhu. Gara biraan ammoo lafa taa'u hafuura dheeraa baafataa shuwaa shuwaa jechaa mukeen baala hin qaamne raasaa manneen citaa irraa citaa hurgufaa awwaara eeboo qabatee jiru eeboo isaa faana samii keessatti ol darbataa kan dhufe ammoo bubbeedha. Ana beektan mitii jedha. Nuti bokkaan erga bobaa nuu laatee mukeenis erga daandii cufan sana nuuf saaqanii rakkoo siyaasaa nu gidduu jiru furanii irreen keenya jabaateera. Hamma geenyu agarsiisuuf dhufne. Biqiloonni karaa cufan sana saaqanii nu dabarsaniiru. Cimina keenyaaf laphee keenya abbaa irreetti mul'isuuf dhufne. Abbaa irree isa an uumaman caala jedhu sana hurgufnee raasnee agarsiisuuf dhufne jechaa waan jiru mara fuudhee qilleensa keessa tamsaasuu eegale. Mana diigaa mukeen baala hin qabnee caccabsee irree isaa ol kaasaa burraaqa. Ani anaa jedha. Warraaqsi keenya itti fufaa jechaa dhaadataa biyya keessa garmaama. Yerottiitu yeroo mogoleen nama buutuu yeroo haamileen namaa alanfatamee nyaatamu ta'e. Soorratiin dhibee bokkaan roobuu didee. Dhaadannoon bokkaa inni ijoon diina waliin soorrachuu, diina uummata dhiiga dhangalaasu waliin jiraachuu dhiisaa. Gaafa namoota haqaaf qabsaan waliin hiriirtan, gaafa uumaa keessan waaqa waliin araaramtan, eenyummaa inni ittiin isin uumeef gaafa falmattanii abbootii irree jalaa baatan, garaaf jiraachuun hafee biyyaaf eenyummaaf jiraachuun eegaluun roobaa kan jedhu ammoo maddeen miidiyaa isaa karaa qaqawwee fi guunguma sagalee isaan daddabarsuu itti fufe. Falli maali jedha martuu kanneen kaleessa uummataan anatu jira jedhan hongeef bubbee jala dhaabbachuu dadhaban. Qaamuma hongee damdamachuu hin dandeenyetu uumama waaqni uumee gidirsa.
Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo, asoosamni kun kutaa lammaffaa isaa torbanarraa qabadheen isiniif dhiyaadha. Haga torbanarraatti turtii gaarii isiniin jechaa ani Aagaa Jimaan ture. Finfinnee Maltii Miidiyaa sabiskiraayib, laayikii fi sheer gochuun yeroo mara hordofuu hin dagatinaa.